Harka furii kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma beekamu yeroo hundaa sa'aatii kanatti marii isin biraan ga'uuf as stuudiyoo keenyatti argamnee jirra. Ani Biniyaam Gaddisaa, Khalid Abdul Fattah fi Abbo Maqaasoo na waliin stuudiyootti argamu. Ajendaalee garaagaraa kaasnee irratti mari'achuuf kallattiimaan gara marii keenyatti haa ceenu. Mee jalqabarraa kaalisirraa haa eegaluuti. Oolmaan Oromiyaa gabaabumatti guyyaa har'aa maal fakkaata kan jedhu gabaabumaan ilaallee gara ajendaa keenya sabal'aatti ceena. Aye Biniyaam Galatoomii oolmaa Oromiyaa guyyaadhaa yoo kalaalte guyyaa kaleessarraa eegalee naannota Harargee lamaanitti Harargee lixaa fi akkasumas bahaa irratti hiriira garaagaraa gaggeeffamee ture. Hiriirri kunis kan gaggeeffame irra caalaa qarree fi akkasumas haadholiidha kan irratti hirmaatanii hiriirri kun haala gaarii fi haala bareedaa ta'een naannolee kanneen irratti gaggeeffamee jira. Yeroo gaggeeffamee jirutti qarree fi akkasumas haadholiin waliin ta'anii mormii taasisaa turanii mormii isaanii irratti kan irratti xiyyeeffate mootummaa amma hooggansarra jiru kana balaaleffachuu akkasumas hayyoota Oromoo yeroo ammaa kana mana hidhaa keessatti joorsamaa jiran haanuu lakkifaman mirgi namoomaa haanuu kabajamu akkasumas mirgi Oromoo ofiin of bulchuu fi hiree isaa ofiin murteessuu haanuu kabajamu kan jedhudha. Kanumarraan dabalateetiin guyyaadhaa godina Arsii keessatti aanaa Sirkaa keessatti hiriirri garaagaraa gaggeeffamee ture. Hiriirri kun kan jalqabe qarreen yookaan haadholiin yeroo eegalanii turani kanarrattis qeerroon waliin ta'anii qeerroonis jaratti makamuudhaan hiriiricha haala bareedaa ta'een gaggeessaa turaniirani. Kanumarraan dabalatee kaleessallee haasaa turre Harargee lixaa keessatti magaalaa Ciroo aanaa Daaroo Laabuu magaalaa Machaaraa keessattis hiriirri garaagaraa gaggeeffamaa tureera. Guyyaa har'as dabalatee kaleessarraa hanga ammaa kaasee Harargee bahaarrattis Haramaayaa Dirree Dhawaa fi Dirree Xiyyaaraa fi magaalaa Awwadaay keessatti hiriirri guddaan gaggeeffamaa ture. Keessattuu guyyaadhaa magaalaa Awwadaay keessatti hiriirri mormii garaagaraa gaggeeffamaa ture. Kunis kan irratti hirmaata akkuma jalqaba siin jedhe qarree fi haadholiin irratti hirmaachuudha. Jarris qabiyyeen yookaan sagalee isaanii karaa nagaatiin dabarsifataa turanii kanarrattis kan jarris irra caalaa sagalee isaanii dhageessan kan jedhaa turanis inni guddaan mirgi namoomaa keenna haa kabajamu mirgi ofiin of bulchuu mirgi Oromoota haa kabajamu kan jedhudha. Akkasumas isaanis mirgi ofiin of bulchuu fi mirgi namummaa keenna nu kabajamu hayyoonni keenya keessattuu yeroo ammaa kana mana hidhaa keessatti kadararamaa jiran haa lakkifaman kan jedhudha. Kanarratti dabalateetiin namooleen baay'ee iddoo garaagaraatiin nu bilbilanii mootummaa amma hooggansarra jiru yeroo ammaa kanatti mirga keenya sarbaa jira akkasumas humnoonni poolisii yeroo ammaa kanatti fakkeenyaa fi naannolee amma maqaasiidhaan kanarratti yeroo haadholiin hiriira baanitti humni mootummaa tarkaanfii garaagaraa fudhachuudhaan haadholii irratti akka rukutaa fi ulee isaa kaasaaruudha. Namooleen baay'ee bilbilanii kan karaa toora bilbilaatiin odeeffannoo nu biraan gahaa turanis kanumarraan dabalateetiin oolmaa Oromiyaa keessaa kana yommuu ta'u akka kanuma ilaalchisee akka hiriira biyya alaa keessatti hiriirri garaagaraa godhamee jira. Hiriira godhame keessaa fakkeenyaa fi guyyaadhaa magaalaa biyya Jarman keessatti magaalaa Barliin fi iddoowwan garaagaraatitti hiriira haala baay'ee gaarii ta'ee fi akkasumas mirgi sabni Oromoo haa eegamu hayyoota Oromoo yeroo ammaa mana hidhaa keessatti dararamaa jiran haa gannu lakkifamanii mirga namummaa keenya haa kabajamu jechuudhaan sagalee isaanii guyyaadhaa Oromiyaa keessa qofa osoo hin ta'in akka biyya alaatis sagalee isaanii haala kanaan uummanni Oromoo yookaan dhalattoonni Oromoo haala kanaan sagalee isaanii dhageessaa turaniiru. Galatoomii Khalid abbummaa kanarratti oolmaa Oromiyaa waliin qabate odeeffannoon haaraa waan dabarsitu yoo qabaatte. Galatoomii akkuma amma Khalidis kaase bal'inaan jechuudha. Isuma duraasanii kan mata dureewwan ka'aa turan hiriirri mormii kun bal'inaan kan irratti xiyyeeffateetu jiru. Keessumaayyuu hidhamtoonni siyaasaa sababa siyaasaatiif qaamolee hidhaman akka gadi lakkifaman gaafileen gaafatan bal'inaan kanneen ka'aati jirani. Kanumaan wajjin wal qabatee gudeeddaanis akka dhaabbatudha. Inni biraa kan kaafamaa jirani gudeeddaan geggeeffamaatu jiru kan balaaleffataati kan jiran jechuudha. Haadholeen baay'een isaanii qarreen bal'aan jechuudha. Gudeeddaa ta'aa jiru kana haanurraa dhaabbatu kan jedhaati jirani. Akkasumas hidhamuun qeerroodha haafu kan jedhaati jirani. Qeerroon sababa tokko malee akka hin hidhamne kana booda kan jedhaniiti sagalee isaanii dhageessifataati jirani. Kun godinoota Arsii fi Harargee keessatti bal'inaan kan geggeeffamaati jiru. Haaluma wal fakkaatuun akkuma jalqabarraa kaasne magaalota akka Dirree Xiyyaaraa jechuudha. Harargee bahaa akkasumas Harargee lixaa yoo fudhatte magaalaa akka Habroo fa'a kaasuu dandeenya. Magaalaawwan akka Milaan jedhamtu keessatti bal'inaan qarreen bahaniiti kan sagalee isaanii dhageessifataati jirani. Kun maal agarsiisaa? Ammas akkuma duraan kaasaatti jirre mootummaan
gochoota aarseelummaa ta'e baay'ee uummata irratti geggeessaa jira waan ta'eef dararaan baay'een waan irratti deemaati jiruuf keessumaayyuu sadarkaa kanaan shamarranii fi qarreen gad bahanii sadarkaa kana mootummaa balaaleffachuu ragaaniiti kan isaan jirani kun dararaa fi roorroon isaan irra gahaa jiru ofirraa qolachuudhaaf sagalee isaanii kan dhageessifataa jiranii akkasumas ergaan isaan dabarfataati jiran yeroo kanatti yoo biraan dhaabannee Oromoon kuwwan nu bira akka dhaabachuu qabanii fi sagalee akka nu ta'uu qaban akkasumas miidiyaaleen mootummaatis waan kanaaf xiyyeeffannoo kennuu akka qabanidha bal'inaan kan kaasaati jirani haaluma wal fakkaatuun Oromiyaa bal'aa keessatti yeroo ammaa kana gaagamni siyaasaa bal'aan akka jiruu fi naannoleen kuwwanis tasgabbii cimaa akka hin qabnedha kan argaati jiru kanaaf mootummaan gurra isaa akka kennudha kan kaasaati jirani haaluma wal fakkaatuun baarlenis kaalid kaasee jira haaluma wal fakkaatuun Neezerlaand keessattis keessumaayyuu iddoo mana murtii idil addunyaa guddaa afootti kan geggeeffamaati jiru jechuudha hiriirri biyyoota adda addaatti geggeeffamu jiru kun ammoo qindoomina bifa qabuun amantaadhaan osoo waliin qoodin lagaan osoo waliin qoodin tokkummaa isaaniitiin kan sagalee isaanii dhageessifataa jiran jechuudha. Ayyee Biniyaam kanuma irratti yaada sii dabaluudhaaf oolmaa Oromiyaa keessaa osoo hin bahin namoonni baay'ee karaa toora bilbilaatiin nu bilbilaa jiranii hedduminaan yeroo kennaa waliin yeroon kenna gabaabduu waan ta'eef akkasumas yeroo qabnurraa kan ka'e namoota baay'ee osoo hin keessummeessin hafneerraa san dhiifama gaafachaa namooleen baay'ee sagalee nutaa mootummaa yeroo ammaatti tuumna garaagaraatiin mirga kenna sarbaa jira sagalee nutaa jedhanii hedduminaan bilbilaa jiranii kanumarraan dabalateetiin yeroo ammaa kanatti humna mootummaadhaafis dhaamsa nuugaa jechuudhaan ergaa isaanii daawwattoonni kennan nu dabarsanii jiranii kanumarratti yeroo ammaa kana mootummaan haadholii fi akkasumas qarreen dubartoota irratti tarkaanfii inni fudhataa jiru kun tarkaanfii seera qabeessa akka hin taanee fi kanumarraan wanti tokko jira gadaa Oromoo keessatti Oromoon akkuma jalqaba gadaan durraa kaasee gadaan bulaa gadaadhaaf iddoo guddaa qaba gadaa kana keessatti dubartiin iddoo guddaa qabdi yeroo ammaa kanatti immoo mirgi sarbamuunsa mirga dubartootaa kanarratti gadaan baay'ee dhimma dubartootaaf irra caalatti kan dalaguudha kanaafuu gadaa keessatti dubartiin bakkee guddaa waan qabduuf dubartii kennaa karaa sagalee isaanii dhageessan malee uummata akka hin goone humni mootummaa yeroo ammaa kana tarkaanfii garaagaraa irratti fudhachaa jiru akka harka jiraa qusatanii ergaa nu dhaamaa jedhaniirani kanallee daawwattoota keenyaaf ergaa jiraa geessanii jiru. Galatoomii Kaalid baay'ee bareeda. Kanumarratti waan tokko dubbachuu barbaadu qarree fi hawwan Oromoo haala kanaan waa'ee mirga isaaniif waa'ee bilisummaaf haga kana bahanii dubbachuun haga kana sagalee isaanii dhageessisuun haga qabsoon uummata Oromoo sadarkaa tokkorraa gara sadarkaa biraatti akka ce'e kan agarsiisudha. Inni lammaffaa hayyoonni Oromoo hedduun warreen biyya alaa jiraatan biyya keessa warreen jiran kanarratti yaada kennanii ture yaada isaan kennan keessaa inni guddaan qabsoon Oromoo gara fuulduraatti deemuu kan danda'u akka tariilee ta'uu danda'a karaa dubartootaa yookaan karaa haadholii fi qarreetiin ta'uu ni danda'a kuni akka karaa tokkootti illee nu fayyaduu ni danda'a kan jedhu yaada akkasiillee kaasanii kan isaan jiranii waan baay'ee kaastaniitu biyya alaa keessallee Jarman Berliin Oslo biyya hedduu keessatti uummanni Oromoo kan ta'e bakki jiru hundatti hiriirri mormii jira jechuun ni danda'ama guutummaa guututti mee ajendaa keenya isa bal'aatti isa lammaffaatti haa ceenuti koreen hojii raawwachiiftuu mootummaa naannoo Tigraay waa'ee filannoo marsaa jaaffaa akka naannootti gaggeeffamu ilaalchisee ibsa baaseeti kan inni jiru xiqqoo ishee ibsi kun ibsa cimaadha. Kanuma wal qabatee qabxiilee 8 kan ta'u murtoo filannicha dhaabsuuf darbu labsii akka waraanaatti naannoo Tigraay irratti labsame ta'ee akka mata dureetti kaayeeti kan inni kana baase ibsa kana keessattis qabxiileewwan 8 kaa'amanii jiru. Filannoon kun karaa heera mootummaa federaalii yookaan karaa heera mootummaa naannichaatiin murtaa'ee karaa seera qabeessaan kan gaggeeffamu waan ta'eef qaamni kamiyyuu qaamni harka isaa kana keessa galchuu jiraate seeraan ala akka ta'ee fi haalli kun gara fuulduraatti qabsoon kun yookaan filannoon kun gara fuulduraatti akka deemuuf qaamni hundiyyuu tuunsa akka gochuu qabu qabxiilee 8 kaa'aniitu kan isaan ibsa kana baasanii mee abboo Masraatii haa eegaluuti mee ibsa isaan kana keessattuu qabxiileen 8 kaa'ame kana keessa akka ijootti kaasnee haasofnuti qabxiileen inni jalqabaa inni lammaffaa maal fakkaata maal hubatte sarratti asirratti akkuma beekamu ibsi kun kan durseeti ba'e haa ta'u malee manni marii federeeshinii Itoophiyaa guyyaa boruutti yookiin guyyaa sanbataatti
walgahii hatattamaatti kan waameeti jiru. Kanaan durseet akka mana marii koree hojii raawwachiiftu mootummaa naannoo Tigraay kan ibsa kana baase ibsa qabxii 8 qabu kana. Isaan keessaa ibsi kun akka jedhutti manni marii mootummaa federeeshinii naannoo Tigraay akkuma beekamu filannoon geggeeffamuudhaaf irra ga'ee jira yookiin sadarkaa dhumaa irra ga'ee jira. Filannoo geggeeffamu sadarkaa dhumaa irra ga'e kana qaamni kamuu yookiin qaamni kamuu tarkaanfii jidduu inni seena ta'ee tarkaanfii inni fudhatee jedhe tarkaanfiin kun tarkaanfii murtoo waraanaatiin addaan hin taanetti kan ilaallu akka ta'e kan kaase. Keessumaayyuu as keessatti kan itti gaafatamus mana marii federeeshinii Itoophiyaatii fi muummee ministeera biyyattii akka ta'edha. Jara sarareeti kan hime manni marii federeeshinii akkasuma muummee ministeera biyyattiidha. Tarkaanfii waraanaa tokkos ta'ee filannoo kan akka hin geggeeffamneef wanta tokko yoo raawwate guutumaan guutuutti akka itti gaafatamu tuqeeti jira jechuudha. Inni biraa immoo uummanni qaama isaa bulchu sagalee isaa akka filatu jajjabeeffamuu qaba malee afuu dhaabbachuu akka hin qabne. Keessumaayyuu mootummaan federaalaa sirna ofii barbaade geggeeffachuudhaaf sirna isaaf mijatu geggeeffachuudhaaf akkuma kaayyeffate uummanni Tigraay fi mootummaan naannoo Tigraay heera biyyattii kabajee kallattii heera biyyattiitiin deemaa jira sila ta'eef qaamni federaalaa yookiin sadarkaa federaalaatti dhufe kun yoo mootummaa naannoo Tigraay yookiin uummata Tigraay irratti tarkaanfii tokko ni fudhata ta'e kun waan hin taanee fi dimokiraasii yookiin waan dimokiraasii hin taane akka ta'etti kan kaasu. Haaluma wal fakkaatuun manni marii kun naannoo Tigraay naannolee biyyattii keessa jiran isaan biroo ala qofa osoo hin taane geggeeffamuu isaa hordofuudhaan mana marii federeeshinii murtee kun seeraan ala ta'uusaa ibsuu qofa osoo hin taane wanti kamiinuu yoo murteen kun ni dabarsa ta'ee karoorfate kallattii kamiinuu uummanni Tigraay fi mootummaan koree hojii raawwachiiftuu bulchiinsa naannoo Tigraay akka hin fudhanne kan akeekkachiisu jechuudha. Dabalataanis kana bal'inaan haasa'uuf jecha qabxiilee isaan ka'an 8 akka ijootti haa ilaallu. Qabxiileen tokkoffaa hanga sadaffaatti ka'an ni jalqaba. Filannoon kun karaa heera mootummaa Ifidrii fi karaa heera mootummaa naannoo Tigraayin waan mirkanaa'eef qaamni kamiyyuu kana keessa harka isaa kan galchatu yoo ta'e illee karaa barbaadin illee rakkoon yoo dhufe illee sakandii tokkoof illee wanti kun duubatti akka hin deebine qabxii jalqabaa irratti kan isaan ka'an. Inni lammaffaa koomishiniin filannoo naannoo Tigraay hojii dhaabsisuuf murteeffamu kamillee murtoon karaa mana maree federeeshinii karaan kamillee murtaa'u yoo jiraate akka waraana labsuutti kan inni ilaalamu jedhameeti kan isaan ka'aniin. Inni kan biraa murtoon karaa mana maree federeeshiniitiin murtaa'u deebii kennamuufillee haa ta'u karaa biraatillee dhiibbaaf badiin uumamu yoo jiraate mana marii federeeshiniif harki muummicha ministeeraa kana keessa akka jiru ilaalame itti gaafatamummaa guddaa akka isaan fudhatan kan kaa'ame akka sadaffaatti. Inni arfaffaan ergaa uummata naannichaaf uummata naannoo Tigraayiif kan darbeedha. Innis dhiibbaa filannoo akka hin gaggeessineef yoo uumame ta'ellee karaa mootummaa federaalaatiin haa ta'u karaa mana marii federeeshiniitiin haa ta'u karaa kamiiniyyuu yoo dhufe kana ofirraa qolachuuf uummanni naannoo Tigraay akka qophaa'u qabu sirriitti akka qophaa'u qabu kan inni akeekkachiisu. Kabiraan sabaaf sablammoota uummattoota biyyattii hundaaf illee ergaa dabarsiniiru. Kanarratti filannoon kun seera qabeessa. Lammaffaa nama ofiin mirga ofiin of bulchuu naannoo kana uummattoota naannoo kana mirkaneessuuf waan ta'uuf. Inni sadaffaan mootummaa seera qabeessa. Mootummaa uummataan filatamii naannoo kanatti hundeessuuf waan ta'eef sirni federaalizimii sirni dimokiraasii akka dagaaguuf shoora olaanaa waan taphatuuf sabaaf sablammoonni biyyattii keessa jiran hundillee wanta kana akka nu cinaa dhaabbatan wanta kana danquuf gara fuulduraatti dhufullee yoo jiraate waliin ta'anii akka balaaleffatan waamicha dhiyeessaniitu kan isaan jiran. Kan biraan qaamoleen heera kabachiisan qaamoleen heeraa karaa seeraa irratti hojjetan biyya keessaas qaamoleen addunyaa hawaasaa ta'u wantoota akkasii heera mootummaa irratti kaa'ameen ala wantoonni ta'an yoo jiraatan filannoo kana danquuf yoo jiraatan isaanis nu cinaa akka dhaabbatan. Kan biraan karaa mootummaa federaalaallee rakkoon uumamuu yoo jiraate kanarra nu waliin ta'anii akka isaan qolachuuf qophaa'an kan isaan kaa'anii hawaasa addunyaallee akkasumas haaluma kanaan kan inni kaa'amee jiru. Qabxiileen kaa'amee jiru warreen kanarratti haasofna. Hayyee Biiniyaam Galatoomii qabxiilota kaasuu dandeesseeta. Kanarratti jalqabarruma kaasee mootummaan naannoo Tigraay karaa seera qabeessa ta'een yookaan konstitushiniin biyyattii itti bultuun hundeeffame filannoo gaggeessuudhaaf jalqabarra kaasee
labsiis baasaa ture waan achirratti barbaachisus ulaagaalee sanniin guutaa ture ammas kan dabalate labsii amma bahe kanarratti filannoo naannoo Tigraay gaggeeffamuuf jiru dhaabsisuuf manni marii federeeshinii murtee darbuu akka labsii waraanaatti akka ilaalamu koree hojii raawwachiiftuu mootummaa naannoo Tigraay akkasitti baasee jira. Kana jechuun maalini mootummaan naannoo Tigraay filannoo gaggeessuudhaaf wanta isarraa eegamu hunda mormitoota paartii taanis waliin taanii mari'achuudhaan kaardii filannoos qopheessuudhaan akkasumas fedhii hawaasaallee gaafachuudhaan filannoodhaaf wantoolee barbaachisan hunda ulaagaalee guuttatee sa'aatii kanatti filannoodhaaf kara daayireektilii kara filannootitti adeemuudhaaf wanta godhamaa jirudha. Kanumarraan dabalateetiin mootummaan naannoo Tigraay karaa kanaan filannoo kana dhaabsisuudhaaf haala kamii humni kamiyyoo dhufe akka hin keessummeessinee fi tarkaanfii kamuu karaa kanaan yoo dhufu fudhachuudhaaf akka qophii ta'edha ibsa kana keessatti kan mul'isu. Walumaa galatti ibsi kun ka baheef sababbiin baheef walgahii yookaan manni marii federeeshinii waltajjii ariifachiisaa paarlaamaa shanaffaa waggaa shanaffaa hagayya 30 irratti kan waamee jiru kanaan ilaalteeti labsiin kun bahe karaa kanaan kana jechuun maalni mootummaan naannoo Tigraay filannoo kana karaa seera qabeessaan ta'een in adeemsisa garuu karaa isaatiin yookaan filannoo kana gufachiisuudhaaf humna dhufu kamuu akka hin fudhanneedha yookaan akka isa fuuldura akka hin dhaabanneef yookaan tarkaanfii kamuu ka fudhachuudhaaf akka qophii ta'edha kan mul'isu. Mee abbuma kanarratti illee baay'ee haasa'uu ni dandeenya garuu oduu keenya irratti illee bal'inaan kan inni kaa'ameetu kan jiru ibsi kuni mee ibsa kana qabxiileen kaa'ame warreen kana mee kan irratti haasofnu mootummaan federaalaa yookaan mootummaan qaama olaanaa irra jiru filannoo kana daangeessuu ni danda'a. Yeroo naaf illee amma guyyaa xiqqoodha kanaaf guyyaa akka shaniitu kanaaf guyyaa kana gidduutti maal uumuu danda'a mootummaan federaalaanis kanarratti maaliif guyyaa boriitti walgahii waame wantoota kana waliin qabsiisiiti. Filannoon naannoo Tigraay sadarkaa akkamiirra deemuu danda'a jedhu kaasa. Akkuma beekamu biyya kana keessatti sirni federaalizimii erga dhufee booda naannoon jabaa fi naannoon sirna federaalizimii irratti cichee hafe naannoo kana qofaadha yoo yaadanne jechuudha. Asiin dura naannoowwan kaawwan keessumayyuu naannoo Oromiyaadhaa keessatti sababa sabboonummaa jedhamuun humna federaalistii naannoo Oromiyaa keessa jiran bal'inaan balleessite kan ture. Amma kan isa hafe naannoo kana qofaadha. Naannoo kana humnaan yookiin kallattii biraatiin qabachuuf carraan inni qabu carraa kana qofaadha. Carraa isaa jechuudha. Kana booda uummanni Tigraay mootummaan naannoo Tigraay akkasumas qaamoleen federaalistii jedhanii biyya kana keessa jiran yeroo ammaa kanatti walfaana dhaabbachuu akka qabanidha ibsi kun bal'inaan kan kaasu. Keessumaayyuu qaamoleen federaalistii ta'an kanneen akka saba Walaayitaa kaasni saboota Sidaamaa fa'aa kaaste bal'inaan yeroo kanatti uummata Tigraay faana dhaabbachuu akka qabanidha ibsi kun kabaase. Keessumaayyuu guyyaa boruutti waan dhufu waan jedhamu hin beeknu manni marii federeeshinii biyyattii waan qabatee ba'u waan hin beekneef jechuudha. Kanaafuu yeroo kanatti qaama biyya kana keessatti sadarkaa guddatti mirga uummata sabaaf sablammii biyya kanaatiif falmaa jiru kana qaama isa of duuba deebisuudhaaf dhufu kamiinuu qaama federaalistii biyya kana keessaa balleessee sirna duraa sanii deebisuu dhufaa jiru kamuu naannoon kun akkam fudhan asiin duras kaasaa jira. Asiin duras ibsa kallattii adda addaatti itti dhufus ofirraa deebisaa ture. Ni yaadannoo ta'e asiin duras mootummaan marii federeeshiniidhaa xalayaa barreesseefii ture mootummaa mana marii kanaaf jechuudha naannoo Tigraayiitiif. Xalayaan sun bu'uura seeraa hin qabudha jedhameeti kan asii deebi'e. Ammas yeroo manni galmee isaa geggeessee fixetti yeroo inni sadarkaa filannootiif tasgabbiin barbaachisee sadarkaa filannootiin paartileen naannoo kana keessa socho'an yeroo itti deemanitti filannoo kana of duuba deebisuudhaaf yookiin filannoo kana gufachiisuudhaaf akka filannoon kun hin geggeeffamne taasisuudhaaf qaama dhufus akka ofirraan fudhannedha asiin duras kan kaasaa turre jechuudha. Kanaaf ammas qaamoleen federaalistii ta'an akkasumas miidiyaaleen idil addunyaa bal'aan ijji isaanii yeroo ammaa kanatti mootummaa kanarratti yookiin biyya kana keessatti sababbiin isaa keessattuu naannoo Tigraay irratti kan kun kan ta'eef tokko biyya kana keessatti qaamota sirna federaalizimii amananii sirna federaalizimiidhaan geggeeffamuudhaaf federaalizimiin haa dhaabbatu jedhanii biyya kana keessatti humna jabaa qaban keessaa naannoo kana qofaadha kanaaf. Naannoon kun hundinuu cabee jira jechuudha mootummaa kanaan. Amma carraan inni qabu guyyoota kanneen keessatti yookiin ibsa mana marii federeeshinii guyyaa boruu kana maal akka ta'e hin beeknudha malee ibsi kun isa durseeti kan bahe malee guyyaa boruu maal akka ta'u hin beeknu. Kanaaf yeroo ammaa kanatti mootummaan kun kallattii makamiinuu mootummaan biyya bulchaa jiru kun kallattii makamiinuu naannoo kanatti filannoon kun akka gufatu yookiin filannoon kun wanta tokko akka ta'u tarkaanfii tokko yoo fudhate akka hin fudhannedha kan jara sararee kaase. Kanaafuu kaayyoon isaa akkuma beekamu mootummaan kun sirna federaalizimii waan jedhamu biyya kana balleessuudha. Biyya kana keessaa balleessuudha. Heera ittiin bulmaata sabaaf sablammii biyya kana kan tumamisan biyya kana keessaa dhabamsiisuudha kaayyoon isaa. Kana kan godhu ammoo
ka akkuma naannoo kaawwanitti cabsee yookiin akkuma naannoo kaawwanitti balleesse naannoo kanas of duuba deebisee sadarkaa isaa kanaan cabsuudha kaayyoon isaa jechuudha. Kanaafuu sadarkaa kanatti akkam fudhanne kan ibsichi kun bal'inaan kan baasu jechuudha. Abboommaa haasaati haasoftii irratti xinnoo dabaluudhaaf mootummaan kun seeraa wal qabsiisee akkasumas yeroo ammaa kanatti saboonni fi sablammoonni hedduunis mootummaa kana deeggaranii sababii isaas sirna federaalizimii dagaagsuu irratti gaheen mootummaan kun qabus guddaadha. Mootummaan amma hooggansarra jiru immoo sirna kana balleessuudhaaf haalli inni adeemaa uummata biratti fudhatama hin qabu. Kanumaan ilaalchisee manni marii federeeshinii miseensota isaa waamuudhaan paarlaamaa shanaffaa waggaa shanaffaa kora hujira ariifachiisaa akka lakkoofsa Itoophiyaa tagayya 30 bara 2012 waame kana ajandaa yookaan dhimma irratti mari'atamu ifa hin goone. Kanaafuu gamanumaan mariin maal akka ta'ee fi maal kan jedhu akka ta'e kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Sirriidha. Kanumarratti kan ilaaluun barbaachisu inni guddaan kutannoo mootummaan naannoo Tigraay qabu filannoo kan gaggeessuuf kanaan duras irratti mari'anneerra. Garuu yeroo guyyaa muraasni hafi kanatti illee kutannoo mootummaa naannoo Tigraay kan baay'ee nama dinqisiisudha. Maaliif mootummaan kun uummataaf akka dhaabbate mootummaa uummataaf yaadu mootummaa mirga uummataaf socho'u akka ta'e sirriitti kan agarsiisudha. Inni kan biraan walta'iinsi uummataa fi mootummaa gidduu jirullee xiqqoo kan nama gammachiisu jechuun illee ni danda'ama. Maaliif an dhiyootti illee nan beekaa sirriitti uummata naannoo Tigraay keessattuu uummata naannoo Maqalee sirriitti nan beekaa kan isaan mootummaa kanaaf qaban mootummaa isaaniif falmaa jiru kanaaf qaban kutannoos ni qabu walta'iinsi isaan mootummaa kana wajjin qaban kan baay'ee nama gammachiisu. Filannoon kun illee karaa seera qabeessaan haqaan bilisummaan akka gaggeeffamuuf uummatni illee sirriitti kan deeggaraa jiru jechuudha. Mee kanuma wajjin wal qabsiisnee yaada isa xumuraa kaasnuti abbooma. Filannoon kun yeroo raawwatamutti miidiyaaleen garaagaraa biyya alaa irratti illee gara biyya keessaa galaatti kan isaan jirani. Miidiyaaleen biyya keessaa illee kan irratti hirmaatanii jiraatu jedhamee eegamaa jira. Mee waan miira akkamii qabaata itti yaadda filannoon kun? Amma akkuma beekamu akkuma jalqaba irraa kaasaatti turre guyyaa 5 kan hafe. Guyyaa 5 hafe kana keessatti mootummaan maal akka godhu maal akka fidu wanti beekamu hin jirudha. Keessumaayyuu walga'iin waamame kun walga'iin amma fuuldura kanatti waamame kun maal ajandaa maalii akka ta'ee fi maal akka qabiyyee isaa maal akka ta'e kan hin beekamnedha jechuudha yeroo ammaa kanatti. Kanuma wajjin wal qabsiisee akka naannoo Tigraayitti kaayyoon inni guddaan mirga kallattii heera biyyattiitiin kenname kabajsiisuu fi itti fayyadamuudha jechuudha. Akkuma isin durattis kaasaatu ture. Mirga heera mootummaa irratti kaa'ame san itti fayyadamanii akka heera san dhufee waan beekaniif maalummaa heera sunii yookiin akkaataa heera san ittiin fidan waan beekaniif heerri keenya akka hin cabne heerri biyya kanaa akka hin cabnedha jedhaniitti kan falmataa jiran. Kun sadarkaa kanatti of duubas ni deebi'aa filannoon kun waan tokko ta'a jennee dubbachuuf kun waan hin eeggamnes abjuus akka ta'edha. Sababbiin isaa hawaasa keessas yoo deemnu hawaasa naannoo Tigraay kana keessas yoo deemnu miira isaa arginee jirra miira heera mootummaatiif heera biyyattiitiif qabanii fi akkaataa paartileen siyaasaa biyyattii kana keessa yookiin naannoo kana keessa jiran ittiin socho'aa jiranis arginee jirra jechuudha. Kanaanuu wajjin wal qabsiisee mootummaan yeroo ammaa kanatti maal godhaa mana marii federeeshiniitti waamee kallattii akkamiinuu filannoo kun kallattii ifaaf bilisa ta'een haqaaf dimokiraasii ta'een akka gaggeeffamuuf keessumaayyuu koomishiniin filannoo mootummaa naannoo Tigraayis cimee akka hojjetaa jiru asin duras ibsa isaa keessatti ibsee jira jechuudha. Lakkoofsa galmi uummataa kallattii bilisa ta'een akka galmeessaa turee fi kallattii walaba ta'een akka galmeessaa ture arginee jira jechuudha. Nutis gabaasa keenya keessattis qabannee yeroo itti gabaasaa turredha. Haaluma wal fakkaatuun ammas qaamolee tokko tokko waan nama ajaa'ibu keessaa filannoon kun gaggeeffamuu hin qabu jedhanii namoonni 5 yookiin namoonni 6 kan ta'an yoo hiriira baasuudhaaf mootummaa federaalaatiin yaalii godhanis arginee jira. Kun kallattii makamiinuu uummata Tigraay fi mootummaa naannoo Tigraay akkasumas heera biyyattiitiin waan walitti bu'aa waan ta'eef waan fudhatamas hin qabnedha. Kanaafuu gabaabumatti ajandaan manni marii federeeshinii guyyaa boruu qabatee dhufu maal akka ta'ee fi maal akka ta'u kabajamtuun daawwattoota keenyaas duuka bu'anii akka hordofan innis maal akka ta'e gara guyyaa boruutti kan waliin ilaalu ta'a jechuudha. Sirrii yaada hedduu kaasuun danda'ama ture garuu mariin keenya har'aa kan maan xumura natti hin fakkaatu maaliif bor murtoon darbullee yoo jiraate oolmaan mana marii federeeshinii maal akka fakkaatu isa wajjin wal qabate marii keenya har'aa wajjin wal qabsine gara boruutti waan darbu ta'a. Kanumaaf marii keenya guyyaa har'aa asumatti goolamu. Kabajamtoota daawwattoota keenya mariin guyyaa kanaaf qabannee kana gammaatti ture waan nu daawwattaniin wajjin taataniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Horaa bulaa.